John Jonesy Ittumamira lakkoofsi. lakkoofsan John Jonesy kan jedhu sheerii godhaa ka uummatoo John Jonesy የት አለ ሚቲንግ ካሲና nam tokko miitoo kan kaasna hinjiru warning itiraati jechuudha bakka warning itiraati jechuudha እሺ ወኒቲን ኦርሳቢ ቦናቲ ሳቢ ቶኪቾ ቦና ሳቢ Akkuma jaarti bitoor masirra jirtan qabaa jira aktiivii godha. ቦናና ሳቢ Hello. Bona hababa wanti TikTok darbadhu Bona mallattoo TikTok Tiketti taimu. tikeetti maal ijoolleen jiruuti Ijoolleen jiranii kan biraatti dabale mallattoo TikTok darbadhu Bona ኮሜንት ማገነ ከሳስ ያርጉን እንደው Hamza እንዴት ነው ቲኬት? ቲኬት ቆይ እናወራለን እሱ ቀላል ችግር የለውም ቲኬትን ስሬስና ጋኒ ሳንዴመኒ Hamza gasti keessa barbaada komentii irraan hin argamu firii habaaboo qabulaatu. Namni laayif irra jira. Bona mallattoo TikTok yoo darbadhu Bona bilis. Kuma torbataa ilaalaa rawwaa lama hirti waan ta'eef silkii isa kanaanitu namarraa waa fudhachaarra namachi viidiyoo nuu bahuu danda'u kanaaf itti dhiifama shii lammii ko. Bona ees jirta dawwalimee Bonaaf cofi. Boonaa suma wajjin deemee reeffa faana deema. Silkii isaatiin jiru kanaaf. Isaan jiru. Boonaatti dabalame. Bona. Emojin kun warning sitti kenna warning. Ashina ela please adara. Boonaatti dawwalime Adara aggeeffadha. Mallattoo TikTok darbadhu bakka namni Bona yoo galuu barbaade Bona mallattoo TikTok qofaan darbadhu. Waa tokko siraan barbaadu. Meera bishaan. Erga dadhabnee asiin geenye immoo እሺ ቆይ ሽማል ጎነ ስትፈካቴ ማለቶቲ ታቢ keessan addaanin kutiin guys harki keessan ol gad hin jedhina waliin musam azaliira እሺ አለኩና everybody share double tap godha everybody hundi keessan double tap share godha tara jala ol gadi bubbuusaa galchina jaallattoota isaanii awwalee musammaa faarree ijoolleenis jiran namoota boonii fi faana waan baay'ee ergaa turte hundi keessan beektu jaalala keessanis gadda keessanis asuma irratti agarsiifamee bannaati makiinaarraati qonuu butishi makiinaarraa buti yeshi akka bu'aa waan ta'eef bakka akkasumatti nu eeyyino akka bu'aa jiru argaa jirra makiinaatti qabin bakka Miguel Misono naatitu nama dhagaa isin immoo membera godhadhaa mana isaatti tiiktookii darbadhaa ishii tiiktookitti darbadhaa si mana isaatti akka nurratti hin cufne waan tiiktookitti daddarbadhaa isatti mallattoo tiiktookii qofa. Guddaa galatoomaa dhugaa rabbi. Thank you waan nu dhageessaniif thank you dhugaa rabbi eeyyee. Mallattoo tiiktookii qofa bakka. Warning itti kennuu hin danda'u makiinaatti naan qabii bitaa koko dhaga'umin. Nu dhagaa isatu kan achi nutti dhaga'u. Giiftiin tinaa abaaboo dhiisaa abaabootti. Abaaboo laatinaa eeyyuu. Nam tokko abaaboo akka thank you. Waanaa soofni wallalleerraa gubanneerra dhugaadha baay'ee nutti dhaga'ame garuu kanumarra dhaabadhee wannan jechuu barbaadu obboleettota koo warri carraa kana ijaan arguu har'a argattanii adaraa waan isin mudatu hundatti tasgabba'aa adaraa of baraa lubbuun jijjiirraan qabdu adaraa keessan isin haadha namaati isin obboleettii namaati gatiin keessan qaaliidha gonkumayyuu gatiin keessanii akka yeroo waa xiqqoo aartanii isin itti of rakasiistanu yookiin murtoon taane akka isin itti of irratti fudhattu sana miti isin dhugaadha nuuf qaaliidha jireenya keenyaaf baay'ee nu barbaachistu jireenya keenya keessaa qooda guddaa qabdu isin haadha keenya kabaja guddaa qabdu nu baay'ee isin kabajna nu baay'ee isin jaallanna dogongora xiqqoodha jettanii
yoo yeroon biyya lafaallee isinitti ulfaate yoo haalli keessa jirtan ulfaataa ta'ellee guyyaan hin darbine tokkoyyuu hin jiru waan ta'eef adaraa keessa murtoo intaanetti of hin geessinaa murtoo intaanetti of hin affeerinaa adaraa keessani waa tokkoon isiniin jedha kanumaan wal qabee an dhugaan isiniin jedha booniin obboleettiin keenya amma kana ummanni Oromoo akka isiidhaaf cinqamu akka isiidhaaf gaggabu beetti osoo ta'e osoo carraa kana arguu qabaattee deebitee tokkoon keessanitti miila keessanitti dhuftee kuftee Oromoo koo dhiifama naa godhaa na offolchaa natu balleesse isiniin jetti turte maal jechuu barbaadeetanii hundi keenyayyuu hundi keessanuu hin jibbamne yeroo seetanutti haalumaa fi malee yoo isin of jibbitan illee namni isin jaallatu namni isin barbaadu akka jiru beekuu danda'uu qabdu. Lubbuun ilma namaa baay'ee qaaliidha. Waanuma akka qoosaatti itti qoosamu miti. Maatii keessanitti seenaa ajaa'ibsiistu. Isin al tokkoof balleessitaniituma of balleessitanii laphee nama baay'ee madeessitu. Amantaa kamiinuu waaqni keessan illee isinitti gadda. Amantaa kamiinuu illee deeggaramaa miti. Amantaa itti amantan kamiinuu wal dhaba. Amilee nama meeqaa cabsaa? Laphee nama meeqaa cabsaa? Keessattuu amilee haadha keessanii, amilee abbaa keessanii, amilee obboleessa keessanii. Nama baay'ee onnee nama baay'ee ajjeeftu adaraa murtoo akkanaatti hin ariifatinaa. Yoo ammamuu isin dhibellee utuudhuma lubbuudhaan jirtanuu rakkoo keessan iyyadhaa dubbadhaa baafadhaa malee murtoo hamaatti of hin geessinaan isiniin jedha. Dhaamsi koo inni dhuma. Adaraa yaa saba koo, adaraa ummata keenya. Adaraa keessan utuu lubbuun jirruu wala jaallannu, utuu lubbuun jirruu namni amararfannu, utuu lubbuun jirruu rakkina obboleessa keenyaati abirmannu, utuu lubbuun jirruu wala jabeeffannu, utuu namni tokko amileensaa hin cabin amilee taanuu fi utuu namni tokko hin kufin ola qabnu, utuu namni tokko hin dadhabin wajjina dhaabannu. Yeroo hunda eega namni dhabame eega namni badee maraachuurra eega namni du'ee boo'urra utuu lubbuun jiru yeroo obboleettiin keenya tokkuma nama daamitti rakkattu dhukkubfattee rakkattu bakka hin taanetti rakkattu utuu lubbuun jirru walii qaqqabu wal tumsu aadaa godhannu isiniin jedha. Yoonaa isaan isinitti dheeresse yoo jechoota koo keessa dogongorri jiraate dhiifama naa godhaa na offolchaan isiniin jedha. Naa eebbifama. Guddaa galatoomii awwalee musammaa guddaa galatoomii nutullee hunda keessan baay'ee jaallanna. Sirna awwaalchaa kanarratti argamtanii hundi keessan sa'aatii kana gadda isinitti dhaga'ame akkasitti teessan ibsachuu keessaniif nutullee baay'ee isin jaallanna. Lafa awwaalchaa yoo nagee rakkoon qabu miti. Deemi rakkoon qabu deemi miti qabadhu malee sagalee bichaan banii nati sagalee bichaan qabiini intini jedhi of eeggannoo bichaa godhi hundi keessan immoo sheerii godhadhaa yaa uummataa yaa sabaa. Waan isin laachuu qabdan mallattoo tiktaakii qofa kanaalatti waan biraan godhina hundi keessan koppiliinkii taasisaa kanaalatti waan tokko isin jechuu hin dandeenyu waan biraan immoo carraa aartistii tufaa yoo jiraatte carraa tokko isin laadha waan jetta yoo qabaattan namoota gurguddaan nu jala jira kanas jala taa'u beekaan jira wallaalaan jira nama meeqatu obboleettii keenya gaggeessuudhaaf as jalatti sassabamee jira waan ta'eef yaada quubsaa ta'e akka awwalee musammaa kana yaada bareedaa tokko nu dhiyeessaa taraatiin aartistii tufaaf carraallaadha dubbadha aartistii yoo isin tamachaa ta'e hundi keessan immoo koppiliinkii taasisaa harka keessan kan boqonnaa fudhatiin waan jedha. Daandii gubbaa jira daandii gubbaa. Ashi aartistii tufaa. Daandii irraan jira waan ta'eef nama biraati kenne amta. Ashi bakka. Nama kuma jaan jirtu sirni awwaalchaa raawwachuudhaaf daqiiqaa xiqqootu nu hafe fixaa jirra. Waa hunduma fixaa jirra. Erga fixnee boonnee gastiin sin cufama waan ta'eef nutis hojii gara biraatti deebina. Obboleessa immoo borga nama gaggeessina. Ijoollee warri naannoo nutti dhiyoo jirtan immoo warri ganama nu faana turtan yoo jiraattan nu bilbilaa yookiin anaaf yookaan daagiif bilbilaati nu qunnama obboleessarree akka miirri ittiin dhaga'amne galgala kana faana turree waan barbaachisu hunda goonaa fi eerpoortii irraa bu'aa jira.
dhufaa jira sa'aatii daqiiqaa muraasa tafe sa'aatii tokkotti bu'a akka Itoophiyaatti sanammoo waliin raawwanna baacaan immoo tikkeettiin ati cite jette isa kam akka ta'e danuu baasi dawwali deebisiiti tikkeettiin lama ture istira deebisiin nu dawwaluu danda'ame ijoolleen gatiin faana kaffaltaa jirtan guddaa galatoomaa galanni keessan badiin obboleetti keenya dhabnus ijoollee sin qaqqaaliin jirtu Tole Hamza siifan daawwalaa qoy. amma dawwali naggasaan mantinichaa jira ture wal bira turti naggasaafaan Siifan daawalaan jira mucaadhaaf. dafika maaliifi taagulaallaa jira makka ammaatti baqa wanta hin taane sirrachuu qaba dafee amma sa'aatii kanatti guddaa galatoomaa 6,100 sheerii qofa qabadhaa koppiliinkii qofa godhaa mallattoo tiktaakii qofa darbattan warra gastiirraatti hundi keessan kunoo sa'aatiin raawwateera naqamiitii qabadhaa taa hundi keessan bakka yoo dandeessan immoo hundi keessan amantaa keessaniin kadhadhaa fi wanta jiru yoo dandeessan amantaa keessaniin kadhadhaa fi hundi keessan bakkuma jirtanitti
Akkamiin godha amma? Dr. Hamza. Akkuma ammaatti miti qabadhu agarsiisi bakka. Akkuma ammaatti moo? Miti qabadhu. Yes. Maarar. Akkuma ammaatti bareedaadha. Akkuma ammaatti bareedaadha. Akkuma ammaatti bareedaadha. Bakka hundi keessan koppii linkiif taabii godha. Bakka kunoo asirraa wanta hundi keessan waliin. Midhaan ta'a miti. Bakka rakkoon qabu akkasumatti qabaa. Hamza. Boonii koo akkanumatti qabaa bareedaadha. Bareedaadha bakka miti naa qabadhaa bicha. Iddoo sagalee boo'ichaan baasinaa guddaa galatoomaa warra jala jirtan hundi keessan gadda obboleettii keessanii akkasitti waliin taanee wal taanee gaggeeffanneerra. Yoo hamaan gubbaatti dhufe illee nuti immoo gaarummaa keenya akkanatti teenyeetti agarsiifanneerra jaalala obboleettii keessanii akkatti agarsiifattaniittu argitaniittu hundi keessan koppii linkii taasifadhaa. Pitako video cufattetta? Video cuftetta Pitako? Video cufin Pitako? Yoo dandeesse irraa siqii madhaabbadhu bakka. Ati hojii guddaa hojjechaa jirtu sin lamaan keessanuu hojii guddaa hojjechaa jirtu waan ta'eef irraa siqaatee iddoo sirrii madhaabbadhaa. Akkuma ammaatti bakka eeyyeno iddoo ariifi jirta waan ta'eef akkasitti bakka. Asiif achi hin qabinaa hojii bareedaa hojjechaa jirtu dhugaa rabbii guddaa galatooma nu faana dadhabdanii. Oko. Oboni. Asii dhaabachaa jiru beektee viidiyoo jaarsoliituun gaachaa jiru. Irraasiqaa jedhi ka warra kaan isin irraasiqaa Pitako. Irraasiqaa jedhi tungoo kanaaf. Irraasiqii eenyudha Pitakoon irraasiqii bakka. Jaallattoota si warra biyya alaa jiran hordofaa jira jedhiin. Itti maa ishee uummata hordofaa jira waan biraadhaaf miti jedhaati dubbadhaa. Ijoollee baay'ee ishee jaallatantu. Soyyee galchii osii mijate soyyee galchiin. Tole rakkoon qabu. Bakka itti maa fudhadhaa. Ishi bakka qoy. Dhiifama nu godhaa sammoo. As jala yoo jiraate ababaa darbadhu mee sooyyee. Qoota akkaashee artistiitiin dandeeffadhaa. Ababaa darbadhu sooyyee. Ababaa miti waanuma teessitti darbadhu eeyyena. Ishi ganniifaallee takkaa sammuu oldeeffannaa. Miiti qabadhaa. Warri galta miiti qabadhaa. Ishi tokkeessiitiin sindeeffadha gannii darbadhu. Qoy tokkeessi sindeeffadha. Ganni ababaa darbadhu waan ta'e. Mallattoo tiktaakii darbadhu sin galchaa. Ishi. Abdi intiraarran jira wannaati laayitiirra irraati mana Hamza siin bilbila. Akka koppii linkii taasifadhaa. Namoonni carraan nu haa ga'uu ilaallee gallee baana jettanis rakkoon qabu. Awwalli namoota beektaa yoo qabaatan isinillee namoota baay'ee ishee jaallata yoo jiraatan walgalanii adeebanii mallattoo tiktaakii qofa darbatadhaa jala jalaan ol sin galchina. Ganni dhuma kanan beeku galteetti isiin kunoo.
Bakka maarrees kanaaf ijaan beekuuf. Ijoollee rikaan koppiliinki qofa jedha bakka. Abbootiin amantaa soos jala jiraattan namoota beektan ol galaa. Ijoolleen namoonni Pirotestaantii abbootiin amantaa warra sirriitti yoo jiraatan ol seenaa rakkoon qabu. Ganni miitutti deeffadhu. Abbootii amantaa beektootas jalaatti yoo geeshatan argadhu. Nuti jedhee galche. Piitaakoon irraa siqeshi. Piitaakoon irraa siqii yoo isaan sin gaafatan obboloota ishee, hiriyoota ishee, nama baay'ee ishee jaallatantu laayivii hordofaa jira. Jedhaati itti himaa akka waan biraatti fudhatina. Booniin immoo makiinaa ranaa qabi. Booniin makiinaa ranaa qabi. Makiinaa matti naan qabiin pilis. Amma sirna kana fixannutti. Makiinaa matti naan qabiin eeyyenoo. Bakka. Asradda'uu mokkoraa bakka yoo dandeessan sin gaafate. Qajeelaa gaafarfataa qajeelaa galcheen jalaan bu'aa. Masii qoy masiin takka masiin jalanaa ture qoy. Masii gotaa jalanaa turetis. Is qoy. Qajeelaa mallattoo tiktaakiin haa darbadhu. Waa darbadhaa. Abbaa barbaadeetu abbootiin amantii kamii yoo dhufan ol galchidhashi ol galaati bakka qabadheera qoy. Abbootii amantaa. Bakka abbootiin amantaaf jaarsoliin hin gaadhani xiqqoo wanta akka chaaru kanaafuu. Turi bayi achiiti bayi bakka achiiti Piitaakoo. Tolesh. Jaran yaa Oromoo nan dubbadha. Rabbi gaafa nuti duunellee akkanumatti viidiyoo nuu waraabdan liivii nuu dabarsitani kuni faayidaa hin qabu. Gaafa shin lubbuun jirtu sin quban qabdani. Homaa faayidaa hin qabu liiviin anarra sin dabarsitan kun. Homaa faayidaa hin qabu. Oko. Hamza. Bakka baarra boodeen stireebia miyootiin qabadha. Bayi bakkaash. Tokko maraa jira. Nigdii isinitti fakkaate jecha akkasii dubbattan oolu taaltanii qortaaltan. Nigdii ittiin fakkaanne yoo naa eeyyamte waan tokko haasa'u laata Hamza. Dubbatadha walee ko. Ilaa Oromoo koo silaa yeroon isinitti himus nama kamiifuu ituma jirru aboonyuu isiniin jedheen ture edaanis amma humna kootitti nama 3,000 walitti qabee gadda koo waa'ee boonii ganaasee ka'ee waa'ee obboleettii keenya ganni ammaas dubbadheen ture ganni numti ammaa mana kootti dhuftee meebii natti qabamti ta'a garuu isinis utuu waan ta'in ituun qaqqabadhe naa wayya yaada jedhurraa warri amilee namaa cabsitan warri nama arrabsitan warri jiruu namaa jibbitanu isiniif wayyoo anayyuu in argitu jette beektaa boo amiira keessa galtee Hamzaako ammas viidiyoo siin hojjetaa jirtus jala galan ilaaluun barbaachisaadha ammas nama kana hunda kabajuu dhiiftee nama Oromoo kana tuffattee miti ilaa ganniin dhumti keenya kun amileensii cabaadha adaraa warri xuxuqaa jirtan warri Dubaayii illee bira jirtan ijoolleen Dubaayii jirtan warri ganniitti siqeenyaan beektanu adaraa obboleettii kanallee namni maallaqa miti kan inni isinirraa barbaadu saayikoo miidhama amilee caba namni waan isin nama godhaa jirtanu hin beennu adaraa ganni kana itti siqaatii firoonnisi hiriyoonnisi maatiinsi Oromoon kamiyyuu kan Dubaayii jirtu namni hin beennellee qoradhaatii warri beektanullee ganni obboleettii keenya kana nama baay'ee gaariidha intala nagaadha intala hojjetattee jiraattu garuu haaluma obboleettii keenya booniidhaan wal fakkaatuun durii ganni irratti deemus jira wanti darbes jira wanti nu argaa jirru tureera wanti nu arginee dabarsine har'allee intalli kun amileen sirrii miti nagaasaa koo hundi keessan warri na dhagaa jirtan namni afaan koo kana dhageessan warri as jala jirtanu ammayyuu ganni kana adaraanuu ordofaa waan isin taate nu baraan dhaamsa kooti eebbifama qajeelaa yoo waan jedhu qabaate haa jedhu. Hunda keessan waaqayyoo jajjabeessu hunduma keenyaa fi hafuurri qulqulluun jajjabina nuuf haa kennu gadda keessatti kan nama jajjabeessu hafuura qulqulluudhaa lammaffaan immoo namumaa gaafa gaddaa akkas wal bira jiraachuunis gaariidha
haasaa walee viidiyoon hojjetus nan argaa eeguma booniin duute ilaalcha gaarii yaada gaarii nama qabduudha walii ati waaqayyo si haa eebbisu akka dhaamsaatti akka obboleessa keessanii tokkootti gaafa namni jirus jaalala walitti argisiisuuni jabaadhu waliin jechuun gaariidha namni manuma isaa jiraataa waan baay'ee garaa nama gaddisiisuudha garuu an kanan jechuu barbaadu adaraa gaafa lubbuudhaan jirru hamma namni of hin ajjeesaa jedhee achi as ba'ee viidiyoon nutti mutti eeguun nurra hin jiru hundumti keenya wal daganneerra kan du'e immoo hunda keenyaadha kanaaf gaafa namni jiru yoo wal jajjabeessine gaariidha jedheen yaada koo kennuu barbaada garuu waaqayyo hunduma keessana jajjabeessu egaa duuti bu'aa kootii jedha Phaawulos gaafa guyyaan ga'u yoo du'an gaariidha rakkinni kamiyyuu hin darbaa dukkanni ifa hin qabne hin jiru ganamni galgala hin qabnes hin jiru wanti hundumtuu hin darba har'a akka obboleettii keenya kana abdii kutannaa keessa kan jirtanii namni abdii gaafa kutatu waan godhu hin beeku hamma isinii danda'ame garuu yoo biyya lafaarraa abdii kutattan waaqayyoorraa abdiin kutatinaa yoo biyya lafaarraa abdii kutattan isa galgala bira dhaqxan sana fayyina kooti jettanii isa duukaa deemtan Yesuus Kiristoos irraa abdiin kutatinaa inni abdii du'aa ka'uu keenyaati hunda keessana eebbisu waaqayyo. Ani dhumarratti sakandii tokko waan ta'eef naayyam ta'edheetan yaada amzaa koo dhumarratti wantan namaa dhaamuu barbaadu namni hundinuu namni eega namni waa ta'e boossanuu dhaamsa tokkoon isinii qaba. Akka qorannoon adda addaa agarsiisutti namoonni of ajjeessa jedhan parsantii 100 keessaa parsantii 80 of ajjeessaniiru. Siigaleera haasaan koo amza. Utuu lubbuun jiruu yeroo namni tokkoffaa ofitti hin farrisinaa adaraa obbolaa keenya. Adaraa obboleettii koo, adaraa haadha koo, adaraa dhiiga koo ofitti hin farrisinaa yeroo waa xiqqoo joonjaatan waan kana hin hawwinaa. Inni lammaffaa immoo yeroo namni tokko of jibbee haala amaa keessa galee waan akkasii haasa'u namoonni ijaan ilaaltanu namoonni qoosaa seetanii callistanu amma sirra deebi'ee afaan koo kun isinii gala yoo ta'e wantan isinitti himu namoonni waa jechoota kana fayyadamanu parsantii 100 keessaa parsantii 80 akka jarri of balleessanuun isinitti himuu barbaada. Adaraa xiyyeeffannoodhaan obboleettota keenya sababaa lubbuun jaraa afuu ta'uu danda'a jedheetan isinitti dhaammadha. Ulfaadhaa hundi keessanu. Uddaala kalleetuma yaada yoo qabaatan namoonni biraa yaada laadhaati. Sana booddee namni yoo jala jiraatan illee yaada laachuu barbaadda yoo jiraate wanni kun namni gammachuuf laayivii hin galu dhaggeeffadha. Jalqaba hamma dhumaatti nuti gatii nuti kaffalaa jirru warri nu faana turtanii agartaniittu. Har'a garuu gastii irratti dhuftanii jecha kan taane dubbachoo otoo hin taane dhaggeeffadha. Waan hin taane darbachoo otoo hin taane isa galgalaa kaasnee hanga sa'aatii kanaatti gatii kaffalaa jirru unuuf unu bichaaf beeka. Kanammoo unuu baruu qabdu koreen nu faana turtan hunduma beektu. Kaleessa hundumtu karaa irratti nu gatee galee. Egaa mucaani Minilikii haa baatu jedhamellee namni fuudhu bee tokko mucaa kana kun faana jiru daagiidha. Mucaa ishee faana baay'ee rakkachaa turedha mucaan kun. Yeroo isheen listiroo jechuuti kaastee waraabbii kan waraabee waa hunda siin gee mucaa kana faadha tokko kan jiru. Fi mucaa ijoollee amma laayivii irraa kan bu'e sana ijoollee warra kana ture gangatii kaffalaa ture. Har'a garuu erga nuti akkanatti raawwannee finnee garaa kutatu namni jennee asirratti eenyu jennaan jecha hin taane darbatina. Waa hunduu wal qaqqabna rakkoon qabu. Namni baasatee himate jennaan namni bira dhaabachuu dide namni rakkoo isaa himateetu rakkoo bahuu dadhabe yoo ta'e nutti murtaa'uu danda'a. Rakkoo qabdan gadi baasaa himadha. Maal rakkoo qaba? Karaa mana amantaa keessaniin, karaa maatii keessaniin, karaa hiriyoota keessaniin, karaa fira keessaniin yaada keessan ibsachuu dandeessu. Jecha hin taane dubbattanii murtii hin taane irra ga'uurra jalqaba karaa irra caalaayyuu irra caalaa karaa abbootii amantii keessanii marii gaggeeffadhaa. Maaliif? Abbootiin amantii karaa barbaade yoo ta'e waan barbaade yoo ta'e ofii isaanii hojii isaan itti fufinsa hojii ofii isaanii hojjechuu hin dandeenyellee sin gorsanii sin deebisuu danda'u. Qabadhaa namoota sin ergeen ture
Prophet eenyu kan jedhu taakkalee kan jedhu sin ergeen ture. Yoo haadha qabaattan galaa jedheen ture. Inna yoo abbootii amantii keessa mari'attanii wanti sun dadhabamee biyyi isin qaqqabuu dadhabe murteeffattan wanta tokko garaa keessatti kana fuun jiru jechuudha. Kanaaf dhiifama nu godha. Asuma irratti yaadan biraan qabochaa gooti. Prophet gala. Tooyya dubbadhu. Yaada kennadhu akkam jirtu? Kennadhu. Eshi dhugaa kaleessa yoona kanaa kaasee amma har'aatti ispeeshaalii sabni Oromoo hiriyoottan ishee namni gaddiin hin jiru namni akkuma biyya keenyaatti namni hundumtuu gadda guddaatu lapheessaatti dhaga'amee dhugaa haamilee ittaasoof nu dhabne beektaa. Waan baay'een haasa'aa ture nan dadhabe boonirra ga'e because mucaa kanaa gaafa isheen hojjettu gaaf tokko bira dhaabbadhee jajjabeessee hin beeku gaafa namni itti duulu gaaf tokko afaan ta'ee fi gargaariin hin beeku. Namoonni baay'een akka qoodha hundi keessanii badaas aktiivismiti garuu kan ishee baay'ee bakka gara darbee beektu yoo isheen faarfattee koomentii isaan kennan irra deebi'uun barbaadu. Yoo abbaan manaa ishee faarfatee haadha manaa ishee akkasii jechoota garaagaraa beektu jechi nama cabsa dhala namaa. Iddasii booddee immoo jecha booddee immoo nama mataa kee dhabuun cabsa isa tokkodha. Haadha hundi keenya mana banannee darabeen nu ga'ee waa'ee obboleettii keenyarraa akka barbaanne haasa'uu fi carraan nu ga'eera beekta. Maal ta'a utuu kaleessa ta'e akkan jennee fi utuu sana dhiisaa waliin jennee dadhabne anarraa kaasa dadhabinni kun an naman komadhuun qabu ofiin komadde dhugaa. Dubartii cimtuu ammataa dubartiidha jettee dhuguma garuu dubartii cimtuun akkamitti waan xinnootiif harka laatte akkamitti kuftii jedhee namni hundumtuu namni baay'een harki isaa kan barreessuu danda'e baay'ee barreessaa turan beektaa. Dubartii cimtuun kufti dubartii cimtuun daftee harka laatti dafteetuun ta'in ittuu baay'ata gaafattii baa'atee ooveriitti ta'uu dhala namaa dhaabe. Malaa kamiti mucaan kun bobaashee jalaa waan qabdu. Sigalee hin dadhabdi al tokko namni faarfannaa jalatti of dhoksee of dhibsaa xiqsii jalaanii waan tokko jecha tokkoon wanta sana laallee waan baay'een ispeeshaalii namoonni naannoo ishee jiran sana ga'uu fi danda'uu qabna turre beektaa. Maaloo na dhiisaa daraa gaafa ishee jettu bada nama muraasa duwwaatu irraa qolachuu danda'e carraa kan argatee. Hammam immoo amma mana babbanannee hundumtuu sooshaal miidiyaan guutuu waa'ee mucaa kanaadha kan inni irraa haasa'u. Inni kaan isatu kana godhedha, inni kaan kanadha, inni kaan kanadha. Waan nama dhibu haadhi manaaf abbaa manaan haala gaatu waaqayyotu tokko godhee mana keessa jiraachise beektaa. Asii bakkeeti abbaan manaa haamileen cabee yookiin haadhi manaa haamileen ishee cabee abbaan manaa yookiin haadha manaan immoo manaatii jajjabina gaariin argatan taanaan waan kanatti nama dhoofu waan xixinnoo waan baay'ee jira beektu. Namni waan guddaadha kan eegu garuu very sensitive jireenya namaa irratti wanto jechuun. Wanti kun gaariidha jedhee jechuu koo miti garuu utuu wal hubannee bareedaa ture. Namooti Oromoomti beeksisallee na beeksisate Oromoomti mana farniichariillee jechaa turte mucaan kun beektaa. Har'a garuu Oromoon qabeenya qabu hundumtuu kan hin barreessin kan poostiin godhin hin jiru. Kaleessa garuu mucaan kun tu amma dhiistee nutti himatteetti ta'e abbaa amantaattaa himattan etteette. Odeessituu duwwaadha namni hundumtuu eenyutti iccitii kee dheegaate eenyutti himata namni. Nama baay'eetu bullukkoo kana keessa akka jiru beektu. Nami baay'een dunkaana kana keessadha kan inni jiru. Dunkaana kana keessarraati iccitii namoota tajaajilaas haa ta'u karaa amantaa kan barbaadde ta'u isaa kaaseedha kan inni dubbii obboleettii isaa kana odeessu jechaadha. Kana kanadha kan inni odeessu kan inni obboleettii isaa mata. Tooma mucattiin kun gaa'ela isheetiin taane dhiiste ta'eeti amala ishee kaleessaatti deebi'uuf jetteedha jennee anaa kaasee waan beekarratti odeessina. Achi booddee maal godhu ijoolleen keenya murtoo isa dhumaa kana kan isaan murteessan. Murtoon kun murtoo miti. Tokkoffaa
utuu wal jajjabeessineeti hojii barbaachisaa ta'e keessa tajaajila barbaachisaa ta'e keessa yoo jiraate nama kana utuu keessaan dhandhee jajjabeessine yoo immoo jajjabeessuu moo dadhabne utuu afaan keenya irraa qabanneeti kuni yaada mataa kooti. Kanarraan kana fee garuu gaafa duunu amma abaaboo walii naqnee gamaa gamasiiti walitti dachaanee wal duukaa boonyu kana abaaboo walii ilaallu kana utuu gaafa isheen hojii gaarii hojjettu gaafa nuun hojii gaarii hojjennu namoonni baay'een gaafa isaan hojii babbareedaa akkasii hojjettan kana utuu wal galateeffachuun barameeti. Nama meeqatu har'a booniin gatii beekamtuu taateef sooshaal miidiyaatti gadi baate gati isheen dubbatatteef nama meeqadha manni isaa halakkaa'u maal kaleessa fayyaa ture. Kaleessa isheen fayyaatu aragaa illi ishee nagaadha ara kunsaa nagaadha ara manni isaanii guutuudha mana guutuu miti uffata jala kolfa jala nama meeqatu dhokatee jira hiriyaan har'aati amantee akka kaleessa hiccitii keetti himattu hin jiru abbaan amantaa dhadheetti itti himattee dhadhee kadhachisattu hin jiru ergaa waaqayyo sitti dubbate dawwalee dur biyya waliin ga'e nama akkasiidha kan guutee jiru kara barbaadan amantaa barbaadan hin deema kanaafi namatti himataniituun ta'ini utuu hamilee walii dheegne jechan taanetu walitti darbachuu dhiisne dhuguma immoo badirra jira taana nutti eekkamtanii isinitti eekkame utuu wal deebisachuu dandeenyeeti kuni dhaamsa kooti isinii galee baay'ee dhaamsa kooti kanarraan kanaaf immoo already mucaan kuni baqa hundi keenya akka nuun of ilaallu akka mana keenya ilaallu akka wal ilaallu akka teenya mana keenya irratti gaa'ela keenya irratti ijoollee keenya irratti community keessa jiru irratti akkatti hojjennu nu gooteetti beektu yooma lubbuutiin deemteeyyuu. Isin galee mucaan kun utuu isheen owwaalamtee wantoon jedhin kaleessa suuraa ishee gadi gombisan ijoolleen keenya arrabsaa jiru abaaraa jiru. Bara akkamiidha? Maal Oromummaan akkasii safuun hin jiru? Waaqayyoon sodaachuun hin jiru? Maayini waan akka kanaa fafakkasi? Gammachuu gaddi obboleettii keenya gammachuu keenya maanuu ta'a? Kufaatiin obboleessa